Faayizaa garaan gubatutti isii garaa gubuudhaaf sa'a 24 fiidoo isiniif dalagee waan adda addaa akkana minaamin ka isii jechuu garaa gubu ka akka bakka isiin jirtutti lafa isii cabasisu jechuudha. Eessa jirti bakka isiin jirtu jettee akka isiin keenya akka isiin Aboo gartee Faayizaan akka isiin uffata fira cirtee anganaa nan faayizaa maraachee shaarra isii aduudhaa ta'a isii dachaas akka lubbuu jaalattu isii ifirra isa jaalattu an siime isiin si nin beeka nin beeka akka isiin sirsi jaalattu. Ammoo isii garaa gubuudhaaf ol bee sa'a 24 faayizaa atumaafu fiidoo mee waan ati fiddu laalaa Faayizaan faayizaa. Armas irra deebi'eesi. Haa garaan gubatus kaasa maal taate? Faayizaa Garaa yoon galee si- yoon garaa akka si guba. jiraatti addaafne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkam jirtan nagayaa fayyaadhaa jirtu nagayaa. Eenyuun itti argama? Mee salaamtaa isin cufaanu warreen biyya alaa kan biyya keessaa kan waaqeffataa kan kiristaanaa kan muslimaa hunda keessan isin jaalanna. Urjii wajjin argama. Akkuma viidiyoo duraa irratti agartan jaalalleen haaraya Manni haaraya salaamtaa jiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya dhufnee jira dachaanii jira. Arraan tinoo maal qabattanii dachaatan jechuun keessan oolu. Duraan dursee salaamtaan tiita onni irraa burqitee bakkuma isin jirtanitti isin haa qabdu isiniin jecha. Arra eenyu biratti argamtaa yoo jettan kunoo dachaas biratti hin argama. Arrallee mana isatti hin argama. Viidiyoo jalqabaa chaanaala isarratti na harkuun ooltan jeetii yaada. Dachaasiin jechuu yeroo jalqabaatiif anaa fi inni halaal teenyee telefoonaan waliin haasaa turre. Arraan tana Rabbiin guyyaa chaanaala isarra marree jira viidiyoo wal garree jira. Arras lammata deebinee wal garree wal bira jirra kunoo. Dachaas maal si dhaga'ame? Guyyaa takka wal garree lammata ammas wal arguu kanaaf maaltu si dhaga'ame? Gammachuu ajaa'ibaa. Akkasi Haa gaarii. ta'u. Faa'izaan garaan gubatee bakka jirtu lafaan itti munooftu ani hin beeku Allah alam gaa. Akka isiniif gooti viidiyoo ogaaniif chaanaala keetirra. Faayizaan amma lubbuun dhaga'u isaas hin dhiisu. Ayyee. Isiis hin dhiisu. Isis hin dhiisu. Nuti Jetteeti. nuti moo. Ee, nu Gaa adda baay'ee. yoo nuti duunee gartee miinuu reeffa keenya yoo lafa tumte malee anaa jirtu haa takka nu godhuu dandeessu an abdii firaa qabaati tasa. An ammoo abdii firraa hin qabu. Leesh akkamitti abdii firaa hin qabu? Maaliif yoo jette? Maaliif ati dhiiraa miti? Faayizaan Haa. laan dhiira dhugaadha. Ayyee. Faayizaa amma ani obbolummaatti isiniin jaaladha. Ayyee jaalala dhugaatis ni jaalatta. Sa- Jaalala dhugaan akkasa- jaaladha. Ammoo anaa feeti tanarra wal loludhaate si himeetiin jira. Duraan dhagee dura urjii walii galla. Faayizaan laal amma waa hedduu tokko galata na biraa qabdi. Abbaa jibban haqan jibban. Ayyuwa. Obbolummaatti jaalati ta'a walitti dhufeenyaa qofaa miti. Obbolummattis namni wal jaalata. Ni beeka namni hundi. Ani ta obbolummaa numaan jaaladha. Isiin har'aan tana karaa irra baatee yoo na dhuyute illee ani biyya tana dhalaa tuquun mamnu'a. Eeywa, harka Hedduu waan tilaadhee dumaa hin dha'u harkatti jechuu ilaalu. keetiimi. Isiin isiin akka feete aarallee haan abbaatu feete malee ani isiin tuquu Hai siratti ammaan tana Ati barsi yoo ammoo- si garte yoo si garte akka lubbuu tun teessi dhabamsiisu feetiyu ni beektaati. ati ammoo ofirraa eegii. Ammoo ammoo ani bar sodaa nama takkaan qabu abbaa fedhe dhiiras dhalas taanaan nama takka sodaadhu. Ati faayizaa faayizaa nama siin jedhan ni beektaa bro? Faa'izaa Kanaaf beeka kana faa'izaa beekullee haa baadhu fillee nillee haa beeku. Tamaam. Isinis baati sagal dhaltee ani baati sagaltti dhaltee dachii na jalaan martu oolchitee nan bulchitu isinis nama akka kiyyaati. Tamaam. Yoo inni fi gartee umrii narra wanti taate malee isinis baati sagal dhalte nama akka kiyyaati. Yoo inni fi dadhabe karaan namarraa dalaguu ture. Na beektan namni hundi na beeka. Hattaa daawwattoonni Waa'ee nantee na beekan abbaa fedhee kanaan irraa dalaga yoo hin gartee ifitti hin dhiyaanne as akkana miila gubbaa kaayee taayitiin akkanatti bakki isin jirtu isii dabaa dabsiisa. Tamaam. Isiin gartee mi maqaa kiyya gartee mi urjii jettee maquma Mee kiyyaa. waan takka asii Kalaas. namni Sitti of dhaabuun dubbate. sirrii miti. Namni guuta akka gadi guuta akka olii yoo ammaan tan akkana jennee isii duubatti onna jenne nu Isin- miidhuu dandeessi maaliif intalti? Nu miidhuu dandeessi. Nama. Nuti maali agas ni rabne ni rabne moo maali? Akkuma atii feeti. Wallahi billahi osoo hirriiba jiraadhee akka isiin gartee Faayidaan nama biyya kana. osoo hirriiba jiraadhee akka isiin dhuftee na gubbaan baane isiin beeka. Akka balbala kiyya isiin Faayidaan nama biyya sana ture. Asitti. Aa biyya sana illee turtu. Ittillee haa dhaltu yoo barbaadde. Inuu turuu bar turuun qallaa illee itti dhuftee turte. Ittillee haa dhalattu. Biitara. Wallah. Wallahi billahi. Booda Abbaa takka sodaadha. Nama takka irraan dalagu. Booda komma itti kanatti anis na garuu na garagaltee. Ammoo akkam si gargaluu? Seena sodaachistee bara. Laa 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 sitti gargaluu miti bara ammaan tana siitu waa'ee isii naasusi. Anaa maqaa isii dha'uun feene. Maqaa isii na biratti hin dhahin. Sanati dhuftee waa'ee isii natti haastee waan Sa'aati feete ani haasofte. isiin fuune. Isiin fuune miti ni jaalattaami. Akkumaan si qaadhimee wal wal jaalladhe. Eeywa qaadhimtee miti. Amma bara naafiti jechuu jaalala wajjin ofu deemnaami. Waa'ee isii dhaabi haa Jaalala isa. qofa wajjin ofu naafeti. Bar beeki Ani beeki yeroo gabaabduutti beeki. mana si galchuun fadha. Kalaas akkas taanaan waa'ee isii bira teessee maqaa hin dhahin maqaa isii hin dhahin. Waa'ee isiin dubbatin na bira teessee. Kalaas kilmaadha dhugaa kiyyaa. Kijiba gartee Ati dhiisuu didee baramma isii. Isii moo Eh. isiin dubbannee Afaanii buufachuu didee isiitti dhiisi. Kalaas ilmoon isis barammaan tana akira biloo gooteemi. Isis wanni irraa qabdu hin jirtu. Eh, Tamaam. walitti Obbolummaa rabbi walitti yoo fi wal dubbistan wal dubbisaa maaliif wal dubbisan isin jechuun danda'an. Dur jirtii namni jiru wal dubbisaa nama jiru walitti dubbatanii beektaa? Amma dhagahi. Taasii keessaa baafneeti haala itti jirrutti dhufna ana atuma tanaa shakkiin sirraa qabu. Laa shakkii maaliin narra qabda? Shakkiin sirraa qabu Ah. aboo urjii amantee faayisaa dhiifte naan jechaa jira. Maaltu siin Urjiin jaasa? nama 500 janti. Laa an nama takka akka hin jalaa jennee telefoona kiyya si harkan kaa keena harka kaayi. Wal amantiin tiyyaaf miti akkas yoon akkas ta'uu baatte malee yoon ati telefoona kan keena kaniti. An kiyyasi kannee akkas na amantu moo na An maaliif akkasi? An telefoona kee Yoon ifin akkana nama jalaa jiru dubbii namaa futee hin deemin namni ammaan tana kan wal jaalatu waliif fiduu hin beeku. Tamaam. Nama wal jaalatu adda diiguu dalagaa isaaniitti hojii isaaniitti ni beeka nama ammaa. Laala amma. Ni beeytaami ati saasoo namaa. Ani yoon fedhe Kanas. bilbila kiyyarratti hidheetiin Maal? akka Telefoona kan kee kiyyaratti. Akka ati nama takka dubbistu waa hundaan si hordofuu danda'a. Aadi sarrakkoon qabu. Guyyaan ammoo si- Murteessaan jaalata. Anaa fi ati wal jaalannaa. Tamam abbaan kan kee yoonii fi micoota na dhiisi hin jee akkana dhiisuu hin dandeenye beektaami. Guyyaan ammoo si hordofee sirra dhaqqabe. Ana mootummaa. Akkuma isiin na dhiisiste sin dhiisu. Hmm? Sin dhiisu. Sin dhiisu. Eh. Akkamitti? Ayisa na dhiisistee miidhagdu. Aywa. Yoon ifin narra dhiira jala jette. Dhiira maal sirra jala jala bar na aman na amanii sin jee baran maal tana. Yooniif nan amannee kaa ani hin beeku. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhiiroo akkam isiin tana. Mee isinis naa laalaa qabu nama hedduun isinif fida. Akkana itti afaaninis nama sodaachisti. La afaan naati sa afaan afaan hin jiin kamaal taate haasuma kiyya kanarraa maa dubbattati yoon nagaan si dubbachu jiraadhes ati waanuma lolsi fakkaadha maal lolti la lolti hin jiru haasuma nagaan sitti haasuu jira atis iqtiraamaan si dubbachu jiraan atis akkasuma na dubbadhu haa maal. Ati dhugaa na jalatta. Si jaaladheetiin jira jechaas dhagi ammoo isuma qofa akka maqaan ittiin doon dhalaa biraatis isii qofa osoo hin taane dhalaan ni jirti dhalas akka akka dhalaatti hin dubbanne. Dhalaa Anaaf biraatis. itti yoon ifi Duuba ani dubbanne. kun nama yuutuuba dalagu. YouTube dalagi haa. Dhalaa Maal hin biraatis dalagin? waa dalaguun malaa kan. Waa dalaguun mala. Eh. An anuu dhalaa 100 siif hin caala. Yoonii fi atummaan akka nama Akka hundeen takkatti dalagde. dhaabbattee yoonii fi garteemi yoonii fi atummaan akka nama takkatti teessee na wajjin dalisaa 24 viidiyoo hojii mara tamam yoonii fi dhugaan na Na jaalatti. biraan Ammoo dabalamu. yoonii amma walitti dhufne naaf tamam wanni irra walii galu siif hin dhagaye. Yoonii fi na wajjin deemuu dandeessee ammaan tan naa ibsi. Yoo taane immoo ammaan tan osoo fagoo wajjin deemne amma adda dhaabbanna anaafeti. Laa addan dhaabbanna. Laala akkasi sitti dubbachu jira amma. Addan dhaabbanna. Kunaasu kilmaa dhalaa Ammoo dubbii yoo takkuma hin beekan. ammoo yeroo gabaabduu walitti dhufu qabna lafarra lafarra naa harkisin. Tamam aadi san rakkoon qabu. Ati akka yeroo gabaabduu walitti dhufu hin feetu? Sun Jaarsumaa jaartii taanee. wal jaalannaa ni bar. Yoo wal hin jaalanne namni wal dhufuu ni hin barbaadu. Anaafiti wal jaalannee dhugaan jaalanne. Jaalalti immoo numarra dhufte. Si jaaladheetiin jira. Yoonii fi na amante na amani. Na amanuu baattuu na dhiisi. Ani yeroo hedduu kan bakka biraa si argu barsiisuu baasii jaalachuun ture. Na jaalachu turteemi. Eh. Ara rabbiin fidee qaamaa wal nu garsee mi anaafiti wal nu garsee bara. Eh. Sa haala sama booda waji jirra. Dhugaa. Dhuguma kiyyan sakka jibutti hin jiru. Ammoo ati ifiif nakka jibu jirta. Namni akkuma ifiin nama isaa yoo faradduu taate faradduu nama seeta. Tamam yoo yoonii fi baalagee taates baalagee nama seeta. Saniif ammaan tan atiitu gartee na jaalattu hin jirre na jaalattu na jaalattee na jaalattu. Mindireesh kanatu kana hunda asoo jirtu siin nan jaalanne dhugaa jirtu naaf himi. Naan jechuu akkana akkana hin jeen. Anis shakkii. Qirii yoo si keessa laa na shakkin ifiif shakki ifiif Na biraa shakkamaan nama shakkamaan nama shakka. Yoo ni fi gartee mi ati na jaalachuu baatte Akka- sin jaaladhu akka- dhugaa jirtu amma naaf himi. Akkaan asi Anaa shakkii. feti. Amma walitti dhufnee mi? Ati na godhu qabda. Na godhu qabda. Eh. Bara na na amanii sin jee bara na amanii. Jettee kalaasuma. Yaa Allah. Si amane. Rabbuma kaa amananii si amane. Rabbii gaditti hin baanan anis rabbi siin hin jenne. Rabbii gaditti na amani. Adeemsa keessa gaa akkaan asi shakkii Adeemsa narraa keessa fixxe. bara ati yaani amma amma dura bara ammaan tanii fi fooluu garreemi. Amma booda wajji jirra wajji aanaan na barta waa'ee nan teessi maali ni jiraa miqaati. Na harku teessa waan hundaa'u ammoo isuma san qofa akka maqaan itti hin doonne. Rabbi haa jiru takkallee wii rabbiin jiru malee hin taatu fakkeenyaa urjiin akkana itti namni akka afaan hin jiru kana hin gahu. Hin gahu maalati yoom na laalte anaaf itti walitti dhufuun keenya ammaan tana maal haasoo jirtu sadachaas. Yaa Allah. Rabbi haa tolchu. Ta rabbi tolche hin battu. Atummaan gartee mi akkan akkana hin jiin malee an akka mataa kiyyatti na harkudha teessa waa'een afaan hin jiru kana hojiin si garsuudhaaf ta'an. Jettee. Mushi gartee mi afaaniin qofa afaantu haasaaf waa hunda haasa'u sun taane Hojiin na hojiin si garsiisuu garsiisan. an amma sirraa isinirraa fagaadhe ganda duraa wajjin jirru san keessaa kanaaf nan shakkini yeroo hundatti na biratti arganii akka bisha Anuma biratti galuu yoo jechuu baatte osoo nikaa hin godhanne. Nifaasi godheetii yoo feete wanna achi booda ruusa godhan nama irra baate. Nikaa godhanneeti. An gartee mi guyyaa ruusa kiyyaatis akka isiin garaan gubbatuuf gartee mi Viidiyoo marree gadhiisnee. Na beeytaan isaan. Faayisaa garaa gubuudhaaf amma booda isii hidhadheetiin jira. Faayisaa Anu urji dhagaa na beeytan daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya na beeytan waan antee waan nama godhaa turellee na beeytanii. Faayisaa dhiisi gaa keessaa. Faayisaa dhiisii miti. Dhiisii miti. Nammaan tana Hin tuqin siin hin jenne. Reefu. Khalaas amma booda ittiin deemu Hin khalaas. tuqin. Waa'ee sii keessaa baasu. Hin tuqin. Amma ati jaalala teenya irratti bishaan jala naquu, daraarsuu, firii itti dhaluu. Nara deessan. Sun dalagaatii yaa hojii tiyya wanni akkas akkas sun. Ana raddeessi. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota Naafii urjiin Kan nu gammadu sunuma jira. Kan isaan kun lamaan maaliif wal jaalatan jee waaju sunuma jira. Ganaa amma dubbii is dubbii dubbii fidaa naafii urjii walitti dhufuudhaaf nama hedduu xiqqaa garaan gubata. Yuutubarootuma yaman ka biraan dhaqina saayibbootni kiyya hedduu jira. Warri ani yuutuba jalqabsiisuu hedduu jira ni beektanii namoota adda addaa kanneen ani yuutuba naqee jira. Kanneenuu yoo urjiin naa wajjin dalayte garaa gubata. Ni beekti isiinis. Adawwiin qaba. Nan naannawanii jira. Na dadhaban malee akka namaatiin hin jiraadhu silaa akka rabbiitiin malee. Rabbii kiyyaan na jiraachisa malee silaa akka namaatiin dhiyee naan bari'u. Hordoftoota. Takka siitii meegaa urjiin arraan tana na amansiisaa deemu jirti gaaf guyyaa lammaffaati mana kiyya dhuftee Wanna jechuun ammas lamarra sadii yogguu walitti dhufne wallalla yeroo daddaffitti akka walitti dhufnu agartee minaaf urjiin akkasii. Kanaafuu waan hordoftootaan jettu dhaammadhu dubbii ittiin guddannu Irratti akkasitti guyyaarraa wal arguu qabna. daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya sa sun bar sirriidha. Isaanis yeroo hunda jechuu daqiiqaa takka lamaaf wal bira akka hin dhabamne isaaniifis amma amma ol baanee viidiyoo marree gadhiisna. Akka gaan nammaan tan dhageessiif maatiin tuqinnaan jettaan ammas isii tuquu hin dhiisu akka faaya Obbolummaatti wajjin jirra tuqaa siin fadhu. Tuqaa isiin fadhu ni jaalatta gaa. Himi akkuma san ni jaalatta. Jaalala obbolummaatiin jaalladha. Jaala obbolummaatiin tuqaa isiin fadhuu maaliif jetta? Eewwa. Dubbiin tunuu wayis Laa, keessatti hin baafanne Bar baafatu wajjin nyaanne. takka takka hin baafachuu jirta Sagalee baas dubbii tana. Wajjin nyaannee annaa isiin. Wajjin nyaatan hin beekaa. Ansiis sanuma. Yoo Sanuma? yoo ee nama si tuqu hin fadhu ansiis. Hanga na wajjin jiraannee yoo rabbi nu hin finne deebi'ee nama na cina si tuttuqu yoo nu finaaf adda addaaf nama hin barbaadu. Efi akkuma obbolummatti. Ee akka obbolummaa isin waliin Garuu akka jiraachuu qabnu obbolummaatti ammallee isinuma jaalattaa dhugaa san maal ni dachaas dhugaa san himi amma. Ati jaalala kana waliin dhufee isaan barbaadin gaa. Obbolummaa jira. Obbolummaa jira namummaa namni nama jaalata ni beeka kana hundaa'u osoo kanaatti natti hin taane ni beeka waa hundaa'u. Dhagaye. Ammoo ta'e ati jaalumisii qabdee akka obbolummaatti garagalchitee haasoo jirta malee kun waa Tuquun fadhu obbolummaa miti. gabaabumatti. Maaliif? Hayyee Rabbi dhiiseetiin adda jira. nu hambisee. Dhiiseetiin jira. Ammoo gaafa ni finan dubbii tana anamma naa galaa deemu jira. Waa'ee kan kee takka takkaan hin baru jira. Ammoo garuu gartee sin arguudhaa ta'a. Ani illee ganaa si arguutu akka isaa tokko Anuma. tokkoon. Asirrattuu baatti kuma tokkoon nagaan argute sammaan tana wal garree mee naaf Anaa si bulcha moo si siin na bulcha. Ati akkasina fakkaata. Laala laa osoo bulchuu maal akkam? Laala amma akkaan si amanu na godhu. Ansiis tuquutu hin danda'u. Faayidaas tuquu hin danda'u. Amma isiinis akkasi tuquu fadhu faayidaan. Ati ammoo faayidaan tuqu. Moyiduu isii keessaa bahi. Osoo isii qofaa hin taane nama 100 nama 100 keessaa 99 akkami? Wallahi billahi ka garaan gubatee eessumatti mucootan argee Tuni dhuga. isii nyaadhaa hajuu meeqaan tami ati nuu faayidaa takka itti itti dhiisii nama 100 ni beeka. Akka Akkam namni akka namni waan takka naan godhe akka namni gartee mi Ani sanuma. isaa deemi afur micuuma tana akkamittiin isii tana addunyaarraa galcha ka du'a hunda naaf wanti Akkas naaf taate- filee jiraami. Akkas taate. Osoo rabbiin kana uumee kana na jeesin ka du'a hunda na jaalatee jira meeqaan tamii micooti rabbi si hajjeesu rabbi si hajjeesu ani isin jettaniif hin du'u yoo rabbiin Duuba akkas taatu. Anis bara kuma keessatti haasinni magaalaa kanatti kana ajjeesuu na Haas- barbaadu ni dadhabe malee akkaan ani hin dalayne fadhu akkaan ani harka jibbu alhamdulillah an ka durii miti jijjiiramte jiruun kanaaf ati na amani ani siin amanaa mooyidoo faayisaa keessaa baasi. Beetiin jiraa bar dhiise kalaas atummaan qarra booda maqaa isiin natti hin dayini An dhawutti hin jiru ammas. Kalaas maqaa isiin dha'u dhiiseetiin jira kalaas anis. Akkasii dhaammadhu hordoftoota dubbii guddanne. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa hanga viidiyoo biraa qabannee isinitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi warahmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu. baay baay isin jaalanna du'aa nu godha koludhu.